Hayyega Jalfadil Kenya Murasa Yokia welcome Akasmati Sakaya Murasa Yokia UK boys welcome Bagana Gano Hayyega Aranda Naga Takia is a Manurti Jiraso Sama Aso Boti Denya Divedu Afan Oromo Namni Shigre Milmed and Nagada Damsala Nagadukanami Harudiazoin Aso Gurguda Alusa Tidabur Casenato Afan Oromo Manamniazo Afan Oromo Nagada Damsala Naganya Damsala So Gidakashi Bite Sumuni Gurgurachuda Higa Kahun Isani Ibidadame Daran Nagubuda Ibidadam Daran Nagubu Tanajachon Nuti isin kalla isinable no qarada Ablu matikalam Isanif karresan nung kalan Melaleka Lukunu godani mire Yada saniti Oso atu lukuwan ifin kalte bafte nunja chude mani beka dubodar Nutimmo tuntu isan tume tunu karemi Karriwe karamura Timur Wai Afan Oromoti Nyadu na choma Wai Avina Higa Duba tanabe Irti ararge Fedi dubra dunya hunda Irti Oromo fedi dubra dunya hunda jebar Fedin dubra dunya tana hundi Ira harargetin itti ogute Ira harargetin irra qabbanu itti je Irti ararge da fedi daf sinjalatu Namumma sijalatti Namumma daf sijalatti Irti ararge hiriyumma ira wajjinis Dubarti wajjinis Yero hiriyomtu namumma fi Fedii fi miti dantaa fi miti Namni dantaaf si jaalatu Namni fedhiif si jaalatu gaafa fedhii fi dantaa isaa sirraa dhabe sigana Sirri Afaan Oromooti Afaan Oromooti Arkite Shamarran ararge bishaan jaalalaati ibiddan sodaatan jedhee bara Bishaan ibidda sodaata Shamarran Oromoo bishaani ibiddan sodaatan jedhe Irti belbelan ibiddi abbaa fedhee oowwan dubra hararge harkatti dhaama Daf Dubartiin hararge qabbanoitu harka oowwitu fallaana Haralachuutu Mirga namaan to'itu mirga fiitis hin tuusifu Dabarsitee hin kennitu